Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan daawwachoota keenya kabajamtoota biyya hunda keessa jirtan, nagayaa fi fayyaa qabdanii? Anis alhamdulillah nagayaan qaba. Fayyeetiin jira. Wanniin tana dura isinirraa badeef na dhukkubuu ture, saniifin isinirraa fagaadhe. Garuu amma alhamdulillah wayyaayatiin jiraan isiniin jira. Akkasumatti Ramadaan Kariim, baga Ramadaanan isiniin gahe warra baranaa kan bara hedduu isiniin jecha. Arra viidiyoo haarayaanin isinii dhufe, viidiyoo yani nyaata basiixa, yani salphaa ka tahe, akkasumatti waa hedduu nurraan barbaachisne, daqiiqa fi soogiddaaf bishaan qofaan jiisuudhaan waan goonuu jechuudha. Sanii maqaan isaa akka asitti khaliyata nahlaa, akka afaan akka biyya teenyatti tuuta kanniisati. Hayyee, haalaallu akka itti godhan haala. Eegaluu duratti waan isinii yani ja'uu barbaadu jira. Warri karaa keessatiin eessatti baddee, maal taate jettanii na gaafattan hundinuu hedduu hedduu naa galatoonfadha. Akkasumatti warri karaa koomentiitiin na gaafate, warri akka siinaadhaa, hedduu hedduu naa galatoomii, bareeddu teenya galatoomii. Na dhukkubuu ture akkuma je'e, amma alhamdulillah wayyaayetiin jira. Haalanillee fayyeen fayyine, garuu hedduu wayyaayetiin jira. Duraan irra haalanii wayyaayee jira jechuun ammaan booda inshaallah hedduudha na arkitanii. Hayyee, naa galatoomaa, amma haa eegallu. Soogiddaa fi kaameera akkasumas saanii qullaan nu barbaachisaa, bishaan bu'aa wajjii jechuu. Hayyee, haa eegallu. Aywa, akkuma arkitanitti yani akka gaariitti hin jabeessine, akka laafaa tahuttiin godhee jechuudha. Maaliif akka gizee bilchaatee xariidha bareedaa tahaa, yoon jabeesse immoo goggogaa tahaa jechuu. Saniifuu akka natti hin qaqqabanneefis maaliin godhee, zayita xiqqoon itti hidhee, cuqqaallaa zayitaa kana habba 3 akkanan itti godhee jechuudha. Kana fakkaata. Ajiina isaa arkitanii mi'a malaal, jabaallee miti, hedduu laafallee miti jechuudha. Gizeen godhu maaligaa zayita akka dibadheetiin godha jechuudha. Akka haalan bareedaa taha. Hayyee, naa wajji tura. Wanni nu barbaachisu siiniyaadha. Erga qoshaa jiisee boodan daqiiqaa 10 takkaa 15 dhiisee, akkasumatti wanni na barbaachisu keerii takkaa labaashkirii, san malee warri jubnaa hin barbaannes yoon fedhe wanni foon daqqaadhaan keessa hashwaa godhuu ni danda'a. Akkasumas zayitan nu barbaachisa, siiniyaan nu barbaachisa. Kana boodan akka itti marru haa laallu. Baneetiniin akkan itti daqiiqaa itti hashayyuu laala. Hayyee. Hayyee, qoshaan kana fakkaata, harkitanii khalaas bukaayee jira jechuu. Daqiiqaa 15 dhiise, laala akka itti bareedaa ta'e. Khalaas, kana booda maaliin godhaa? Qulla qullaa godheetiniin, circle circle uumamaa, daa'ira daa'ira, almuhum laala. Akka keessa kaayaa booda akka cufee akkitanii akkattiin asirraa haa eegallu. Hayyee, san boodan bishaanii fi sukkara danfiseetiniin, sukkara kubbaayaa 2, bishaanis kubbaayaa 2 qarfaa keessa kaa'ee akka riixaa gayyaruuf jechuu. Fa kana fakkaataa honoo shiiraa itti naquttiin jira. Maasha Allah, maasha Allah, gizee xiqqoo shiira wajji wal dhuge akka itti bareedu, maasha Allah, yani ijaanuu ni beeksisaa jechuudha. Kana fakkaataa jechuu. Hadiyyaan tiyya khaliyyatan nahlaa jaamti.